الحمد لله الذي أورث الجنة من عباده من كان تقيا، وأعد النار لمن عصاه وكان أولى بها صليا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وألوهيته، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: من يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. رواه البخاري عن أبي هريرة. وعلى آله وصحبه ومن سلك نهجه القويم ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله في كل مكان، jaalalleewwan keenya warra Rabbii jecha wal jaalannu, warra Islaamummaadhaaf harka walitti naqannee bu'aa cehii duniyaan qabdu, rakkoof bal'oo isiin qabdu, dheebuu beela isiin qabdu, jajamaa fi faanfamaa farrabsama isiin qabdu guutuu obsinee wajjiin deemaa jirru, bakka Rabbi si kaa'e maratti, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Tole, erga as geenne, mata dureen har'a irraa haasoyna jennee hawwii qabnu jannata Rabbii kennaati. Ganda warri obse galu, ganda warri obse galu, hawaa nafsee isaa jala deemuu irraa obse, hadhooytuu isaatiin namatti tarkaanfachuu irraa obse, wayta faarfamellee mirqaaneen fagaatin, wayta faanfamellee rifatee lafa jalan tarin, warra obsaa. وبالصبر واليقين تنال الإمامة في الدين. Obsaa fi yaqiinaan imaamummaan diinaa keessatti argamte jedhe ulamaan Islaamaa. Namni obsan godhamne qiyaadaa haqan godhatu. Namni yaqiina hin qabne illee qiyaadaa haqan godhatu. Ganda warra obsee qophaahe san, ganda warra yaqiinaatii qophaahe san, maal akka inni haasahe, maal akka inni ta'e, eenyutu isa keessa galaa, wajjiin turra. Arraba kiyyallee irratti Rabbi hayyisee qalbii teessanillee asaa hayyisu. Awwalli nama qe'ee tanatti nu waame Rabbii keenna jalla wa'alaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله يدعو إلى دار السلام، والله يدعو إلى دار السلام، والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Nama tokkoon hanqanne lallabni Rabbii kennaa. Koottaa gara ganda nagayaa jechuun nama mara wal gahe. Hidaayaa ammoo nama hagoo bichaa kenne Rabbi subhaanahu wa ta'ala. ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Da'waan diimaa gahee gurraacha hanqanne, boora gahee daalacha hanqanne, laafaa gahee jabaan hanqanne, dureessa gahee hiyyeessa, hiyyeessa gahee dureessan hanqanne. Fiixaa Aadam lallabni Rabbii gara ganda nagayaatitti koottaan maruma wal gahe. Hidaayaa ammoo Rabbi nama hagoo bichaa kenne. Hidaayaa qajeelluma. Miilli masjida Rabbiititti deemuu, iznii argachuu, afaan Rabbi dubbachuu, mataan isaa Rabbi bichaa wixii kufuu, aqiidaa tawxiidaa, furtuu jannata Rabbii kennaa laa ilaaha illallah, tawxiida jechuun muqtadaa jecha laa ilaaha illallahu, isii tana Rabbi nama hagoo bichaa kenne. Hedduu namaa nama Islaama nu jennuun laa ilaaha illallahu isaa hiddi onnee isaa keessatti dharaa fi zulmii fi kijibaa fi waanyoo fi hamaan goggoydee harkaa dadhabde. Laa ilaaha illallahu mu'mintoota warra daara aakhiraatiif qophaa'ee Rabbi dubbachuun, khayritti ajajuun, badirraa dhoogguun, hawaa nafsee jala deemuun, arraba ofii ciniinanii eeybii namaa dubbachuu dhabuuf, seenaa namaa gurraachessuu dhabuu fi sa'a kulli Rabbiin malee nama arguu dhabuu, eeybii ofii malee eeybii ambaa arguu dhabuudhaan. Bishaan gaarii dhugee hiddi laa ilaaha illallaahu isaanii dameen haga samaawaata dhayxutti dagaaydee qananiitee daraaraan saa'aa maraa irraa galaa jira. Laaltee argita mu'mintoota ka Qur'aana qara'u, ka soomu, ka salaatu, ka kheyritti ajaju, ka dhara jibbu, ka zulmii jibbu, ka teessuma lamaaf sadii hin dharaaf teettu itti achi hin gorre, ka yoo dhagahe biraa ka'u. Haga isin ja'a haasawa jijjiirattutti. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. Biraa ka'a. Kuni warra obsaati, warra sabriiti. يقول جل وعلا: والعصر إن الإنسان لفي خسر. Guutumatti ilmoon namaa zamana asrii jedhamu kanaan kakadhe an jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yookaan fardii salaata asrii ka jedhamu kanaan kakadhe an jedha Rabbi subhaanahu. Isa bicha ammaa kakatte namni isaan jedhu an jettu hin jiru gaa. Isa bicha ammaa kakatte namni jedhu Rabbiin hin jiru. Hin gaafatamu Rabbi. Uumaa ofii keessaa waan fedhen kakata. Asriidhaan kakadhe jedha Rabbi, yookaan zamanaan kakadhe, guutumatti ilmoon namaa hongoo keessa jirti jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Guutumatti fiixaan Aadam hongoo keessa jirti jedha Rabbi. إلا الذين آمنوا. إلا الذين آمنوا. Warra iimaana haqiiqaa amane malee, iimaana dhugaa. Iimaana moodeelistii imaamaa waliin namarraa mulqamu. Ka Qur'aanaa waliin masjidatti dhiisanii dharaa fi zulmiin jaahiliyyaa fi aadaa Yahudaaf Nasaaraa mana tooyatte kanaa miti. Iimaana haqiiqaa. Iimaana gaafa ati isa amante atiif namni araaramtan, atiif Rabbi araaramtan. Iimaana gaafa ati isa amante yoo silxaanni sitti kenname gadaa ati biyya bulchitu harree, waraabessi, re'ee fi yayyiin araaramtu. Iimaana haqiiqaa, iimaana dhugaa, iimaana onnee tee keessa qubatee qalbiin tantee ittiin bareeddee, qalbiin bareennaan sayyinni jasada keetii, jasadni kee guutuun jala qajeele. Iimaana yoo ati Qur'aana qaraatu, yoo ati Qur'aana qaraatu coraan kee shuukanaa'u, yoo Rabbi dubbatamu qalbiin tantee sodaattu. Imaanni kanaa miti. Imaana amma surree waliin mulqannu kanaa miti. Ka imaana guyyaa cidhaa mulqannu kanaa miti. Ka guyyaa du'aa mulqannee ittiin biraa itti dachaanu kanaa miti. Imaanuma isa himataa albee banii Aadamiin cirru qabannee olii gad deemnu kanaa miti. Yoo namni waa nu godhe sabbaruu dadhabnu kanaa miti. Yoo namni nurra ejjete sabbaruu dadhabnu kanaa miti. Yoo maqaan babbadaan nu ba'u nu obsuu dadhabnu kanaa miti. Namni hojii gugurdaa hagana ga'u qabu haaluu baay'uuf of duuba garagala. Nama gadooti namni hojii kana harkaa qabu. Iimaana kana warra amane jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Warra iimaana kana amane jedha Rabbi. Iimaana jechuun iimaana Rabbi himu sani. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Tokko. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Lama. وعلى ربهم يتوكلون. Sadi. الذين يقيمون الصلاة. Afur. ومما رزقناهم ينفقون. Shan. أولئك هم المؤمنون حقا. Rabbi namni himaa isa jira sheek. Sihii aawaa Rabbii caqasee gadi bayuu kanaa miti. المؤمنون qe'een irraa dubbachuuf deemnu, gandi irraa dubbachuuf deemnu Daarussalaamiin ka mu'mintoonni kun galan. أولئك هم المؤمنون حقا jedha Rabbi. Mu'mintoota jechuun jedha Rabbiin kenna. Amba dubbatamuu hedduu tana caqasi jedhee nutti hima, caqasaa isin marti. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Tuuta yoo ani dubbatamu qalbiin isaanii sodaattu jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Mataa ol hin qabatan jedha. Waa dhuggan jedha. Ana malee namni martinuu warra milkiiti jechutti yaada jedhe. Eebii isaa xiqqishuma guddifata jedhe. Fafa ambaa eebii ambaa ta haga karraa geettu ta kormaan gaalaa fe'aadhaan bayu xiqqishuu jedhaan, ta ofii guddoo tanaan guddoo jedhaan. Nama osoo eebii guddoo qabu ta ambaa xiqqoo dubbatuu miti mu'mintoonni. طوبى لمن شغلته عيبه عن عيوب الناس. Nama eebiin isaa eebii ambaa agaree isa dhoggite jannata jira jedha Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. Warra eebii ambaa arguu dadhabe mu'mintoonni, warra yoo ani dubbatamu qalbiin isaanii sodaa dabalattu jedha Rabbi. Yoo aayaan tiyya itti qara'amu coraan isaanii shuukanaahu jedha Rabbi. Iimaana isaanii dabaltu aayaan tiyya jedha Rabbi. Qarsaa yoo aayaan irratti gadi jiidu irruma gadi jigee bira taru kanaa miti. Qarsaa yoo Qur'aanni Rabbi, hadiisni Rasuula Rabbi himamu, dharti zulmiin qalbii isaa to'attee homaa sehuu dhabee bishaanuma siidaa irratti jige ta'ee irra gadi jigee bira taru ka bakka dhiiftetti ittiin deebine kanaa miti. Galgala nama Rabbi, bariisaa ka biraa. Bariisaa nama Rabbi, galgala nama biraa. Isa kanaa miti. Warra yoo aayaan tiyya isaanitti qara'amtu iimaana isaanii dabaltu jedha Rabbi. Warri Daarussalaamiin qubachuu hedu isaan kana. Daarussalaam ganda nagayaati. Ganda namni achi ol seene of amanu, kulli waan ceem'amuu fi jibbamuutii fi kulli waan ir'u jedhamuu irra. Ganda sani, ganda hedduun namaa isa dagate, hagoon ammoo isa quba qabu sani. الذين وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Warra nafsee ofiititti irkatee miti. Warra nama Rabbii hin ta'in ka birootitti irkatee miti. Warra irkoon tiyya sihi Rabbi naan jedhe. Irkoon teenna Rabbiin haa taatu subhaanahu wa ta'ala. Yaa Rabbi, ati irkoo teenna tahi, Rabbii kiyyoo. Warra irkoon tiyya sihi, irkoo na jalaan daddaa dhiyoo sitti irkadhee, irkoon tiyya, tin'oon tiyya sihi warra naan jedhe jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Sadi, الذين يقيمون الصلاة. Sadii kana waliin warra halkanii guyyaa salaataan dhaabatu jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Salaata ruuxa qabdu, salaata duutuu miti, salaata isii keessa dhaabatanii birrii lakkaawatanii miti, salaata isii keessa dhaabatanii birrii alaa galfatanii miti, salaata isii keessa dhaabatanii waan namni isa godhe yaadatanii miti. Salaata isii keessa dhaabatanii mootii kiyya fuula dura jira jedhanii waan kadhatamuu qabu kadhatanii, waan maganfatamuu qabu warra maganfatu, salaata ruuxa qabu, salaata khushuu'aa fi xumaaniinaa qabu. ومما رزقناهم ينفقون. Horii an harka isaanii kaahe irra fuula kiyya barbaadaaf jecha warra baasanii kennani jedha mu'mintoonni. أولئك هم المؤمنون حقا. Mu'mintoonni dhugaa isaan kana jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Awsaafa tana lakkaahi, qabatamatti jijjiiri hujiidhaan. Yoo isii qabatamatti jijjiirte, ila kunoo Rabbi ragaa bahe mu'minni haqaa isa tahuu. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم. Erga isaan mu'mintoota haqaa tayan, darajaa adda addaattu Rabbi bira isaanii jira. Araarama kiyya isaaniif jira jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. ورزق كريم. Rizqii hireen isaan na biratti nyaatan hiree wayyamtu, hiree ulfaattu, hiree kabajamtu, hiree mi'aan ajabaa, ka urgaan ajabaa. Ni'imaa duniyaa bichaa ka yoo urgaahuu hadhaa'u, ni'imaa jannataa urgaalleen mi'aalleen isa keessatti walitti qabama. Faallaa rizqii duniyaati. Rizqii duniyaa wanni urgaa'uun hadhaaya, wanni mi'aawun urgaa'u fooliin qabu. أما في الجنة urgaa fi mi'aalleen keessa walitti qabama. Yaa akhi, nyaatanii yoo irraa bayan, kana dur nyaanne nutti hin deebisinaa jedhan. كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل. Kana dura nyaanne nurraa deebisaa jedhan jedhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. وأتوا به متشابها. Isaanitti wal fakkaate malee ka dur nyaatan ittiin dhufne jedha Rabbi. Ka ittiin deebine ka dur nyaatan jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Mu'mintoota jechuun isaan kana. Asirratti haa dachaanu, ikhwaa. Yoo asirratti dachaane, Daarussalaamiin qe'ee irraa dubbachuu hennu kanatu yoo Rabbi fedhe ganda keenna waan taheef. Ikhwaa, والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا. Warra amane malee. وعملوا الصالحات. Iimaanaa fi amalli saaliini wal qabatee deema, addaan hin hafu. Ayatoota Rabbii tana guutuu bantee yoo ati ilaaltu, iimaanaa fi amalli saalihni wal qabatee wajji yaa'a, addaan hin hafu. متلازمان. Amantee yoo badii dalayde, eenyu maqaan kee? Osoon amanii yoo amantee yoo badii dalayde, eenyu maqaan kee? Amala saaliha dhiifte. Osoon amanii khayrii yoo dalayde, eenyu maqaan kee? عدمت بها في الدنيا. Asumatti nyaatta malee aakhira fuula Rabbiiti homaan kajeeltu. أما إن آمنت وأصلحت عملك. Amantee dalagaa kan kee tolchite taanaan, maasha Allah. Homa Rabbi sirraa barbaadutu iyyuu isa sani. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن. Falanuhyiyannahu hayaatan xayyiba. Akkanatti ofi qara, yaa akhi. Iimaanaa fi amalli saalihni wal qabatee deema, saa'uu addaan hin hafu. Saa'uu wal qabatee deema, addaan hin hafu. Kanaaf yoo ka wa'amilu saalihaat watawaasaw bilhaqq, watawaasaw bilhaqq, warra bakka walitti dhufeen haqa walii dhaamu, tawxiida walii dhaamu, islaamummaa walii dhaamu. Al-a'maaru mu'aqqata, zamanni gadabii qaba, zamanni daangaa qaba. Qaxaroodhaan duniyaa jirtanii, qaxaroon sutuu kaate. Islaamummaan amaana, tawxiidni amaana, aqiidaan qulqulluun amaana, Rabbiin bira, Rabbiin wajjii walitti ajamuu dhabuun amaana, Rabbiin dhiiftanii waan biraa jala deemuun amaana. Irkootii ya Rabbiin jedha, malli kiyya si bira jira jedhaani, ijji tiyya siin laatti, gurri kiyya siin dhagaya, miilli kiyya siin bobba'ee gala jedhaani, qalbiin tiyya siin yaadi, keessaa duuba kiyya si tooyataa jira jedhaani. Irkoon tiyya sihi Rabbiin jedhe, warra haqa tana walii dhaamu jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Watawaasaw bisabr, waan tokkochummaa Rabbiititti waamuu kana irratti si mudatu irratti sabrii sii dhaamu. Warra sabrii walii dhaame, ciniinnadhaa. Of duuba hin laalina. Aadatti namni of duuba garagale gadoof deemare. Gadoo fi diinaa oofuu waliin dhaqqabu. Wasbir wamaa sabruka illaa billaahi, obsi jedheen Rabbi nabii kenna. Obsi, ciniinnadhu jedheeni. Shujja jabiinuhu fasabar, quxi'at rubaa'iyyatuhu fasabar, ulqiyat alayhi sala bani jazuur fasabar. Dil'uu gaala dullacha banii jazuura irratti darbanii obse Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Illachaan isaanii falaqamee obse Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Qubni isaanii kutamteet obse Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kussirat rubaa'iyyatuhu fasabar. Qarriffaan isaanii cabsamtee obse Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Obsa, warra diinaa jabaadhaati. Du'aata obsa. Islaama guutuu obsa. Ciniinnadhaa. Umriin dhumuu ka'e. Umriin dhumuu ka'e. Zamana dheeraa nyaattanii, umrii guutuu nyaataa turtanii, marroon nyaatamaa qallaba mixii tayuun isin bira gahuu ka'e. Obsaa, ciniinnadha. Manni jijjiiramuu ka'e qabritti, booroon jijjiiramuu kaate lahditti, firaan jijjiiramuu ka'e biyyatti, boraatiin suqqatti jijjiiramuu kaate, ifaan dukkanatti jijjiiramuu ka'e, nama Rabbi irraa ibsa malee. Jabaadhaa, ciniinnadha, ciniinnadha. Yoo ciniinnattan qe'een teenna, iddoon nu itti gallu, daaru salaam. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. سبحان الله. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. للذين أحسنوا الحسنى، للذين أحسنوا الحسنى، warra iimaana ofii bareechifate, warra dalagaa eegasii bareechifate, isaanii jannataa fi waziyaada, dabala jira jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Daballi mu'mintoonni jannata irratti argatan maal inni jedhee Rasuula Rabbii gaafatamee jennaan, alayhi salaatu wassalaam, fuula Rabbii aalamaa wayyuu daawwachuudha jedhe Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Fuula Rabbii aalamaa wayyicha daawwachuudha jedhe Rasuulli aalamaa alayhi salaatu wassalaam. Ikhwatii wa ahibbatii, jabaadha, qophaayaa. ورد في الكتاب الكريم وفي السنة المطهرة أوصاف عديدة للجنة التي أعدها الله سبحانه وتعالى لعباده المتقين. ومن هذه الأوصاف نعيم الجنة لا يصاحبه المنغصات والمكدرات التي تصاحب نعيم الدنيا، فلا يوجد هم أو حزن في الجنة. Maqaa jannataa, sifti jannataa kitaaba Rabbii keessatti, hadiisa Rasuula Rabbii keessatti ka argame, awsaafni isiidha baay'eedha. Hedduu san keessa. Ni'imaan jannataa ta Rabbi gabroota ofii warra isa sodaatu qopheesse isitti hin saahibu. Isitti hin saahibu munaggasaanni. Munaggasaata jechuun waan osoo fedhan dhaban. Waan osoo fedhan dhaban, osoo nyaataa jiran nama jalaa fuudhan, osoo haajaa irraan fixanne nama jalaa galu jannata keessatti hin agartu. Waan yoo isa sooratte wareertu yooka waan yoo isa sooratte baraa xoytu, ka quubsee adaba si dhabsiisu, ka dhabuudhaan beeloytee akka malee taatu jannata Rabbii keessatti hin argitu, yaa akhi.